Yoo maal godhan argite beenatti mi akkatti kurmuutti raftan akka nama beelee garaan kee walitti maramee ciiftaa si arge ergasii garaan koo kutu biccina jedha. Anumaa dhuguu si barbaadu ani nyaachuu si barbaadu bilbila waarmee kootti naa bilbila ishii nan du'a kennu asitti barattani maal otoo du'i darbee koo dubbisa. Armee sendagadde armee to bilbilumtu waa kotti hojjetu nu tokko Itoophiyaa kana meequma rakkanaa echuma nu dabarti kamuma tokko namarra uffoon hin jennu maali kun ለጊዜው መስመሩ ተይዟል። አከስ ደናን ዋምቲያ አማራቱ ደግሞ አገልግሎት ጭኖ ትለኛለች እንደ ምን አይነት ያ ሄሎ Armeko. Hello. Hello. Oh yeah, minun naga. Naga sini fata akka warme. Jirtui. Abe. Annore kiya, annora ke terra chine karatte. Ein kai. Akuma tena ya dursiya. Abe. Ada du unda junnar kita ya rame. Yo mal ko nar kita benatte mi. Akkatti kurmuutti raftan akka nama beelee garaan kee walitti maramee ciiftaa si arge ergasii garaan koo kutu biccina jedha. Quufata galgala quufata bule kanatti wannan beelee sitti fakkaata. Ayyarame dhuguma ittaa'e nagaadhaan sirriitti nagaa godha armee koo mayya hundumtuu nagaan Kiristoos jiru. Kristos nagaan keenya arme. Ishuuqa eeyyeen naguma naa jirta dhalaqooti. Ani nagaa kee dhaati koo sirriitti nagaa koodha dhalaqoo. Maaluma tokko yaaddee abbaan kees nagaadhaan hundumtuu nagaadha. Akkanatti nu yaaddiftammoo tiisa koo hundumaa. Nu yaadin nu maal taana biyya keessa jirra yoo arganne nyaanna yoo dhabnu sagaboo bulle achi yoo gadi baane tokko biraa nyaanne deemne ati eenyu qabda dhalaqoo eenyu qabda rabbi tokkicha malee. Kaa jira mana waaqayyoo deemuun akkoo jireenya akkas armee koo baay'ee naggamu hundumtuu nagaadha ollaan ishee armee koo sagaleen kee moo baay'ee namatti tola. Natorki me waaqayyo kadhata kiyyee nagaadhumaa jettee hojjette. Ayarme. Waan caalatis ilma isaa caalatti fuudhee ayyeen isheenis heerumtee. Arme. Abeedhati immoo abalu heerume abalu fuudhee kanuma natti haasofta. Bakka dhiisitan dhufee tas heeruma ji'arra. Ayarme. Isa cidha kiyya si nyaachifta ishee nyaatte maan dheeftu yeroo gabaabdutti laal. Eenka ayarme maarree waggaa irraan diggista bakka kan miilanaa sissoomu waanuma tokko sissoomu haaraa hoo afaan namaa ammas hin buusu arme. Asakkan matachi ashoofi mee kootu dhala koodheesi. Dhiisi mee oduu ilmi tokkorreen jiraate silaatti fuudhayyuu maalan godha sinumtuu baganaa jiraattan eeyyee lakki hinde
ulataa kee moo keessattuu ulataa kee immoo lafatti hin dabalu. Dhiifama haadha hoo yaa ta'uufan jedhe malee dhala kooti maal natti balleessite maal natti rifte kunoo na boo arme akkamii mana ijaartanii xumurtanii amma immoo birri si ergee ture jechuudha kaleessa borii dhaqiitu ilaalee jechuudha. Mana citaa sana achi diigati marbeeti luukii 16 tokko ijaarradhu. Armeen immoo akkootti gismoo danaa moromtaa armeen ani sii jedheeti miti. Ani echanna ganaa ijoollee dhageenyaa nan hojjedhe kormee. Eenkaa ani koo abee maalo armee maaliif naan moromtaa? Oo maal tokko rakkoo isheen akkoo amma miti haala birri 50,000 iyyuu fixxu. Ay mee dhiisi dhala koo ofii keetii daaraa taatetti ofii keetii waan meeqa taatetti maaloo dhala koo amma ofuma keetii walitti qabadhu ishee. Umurii kee hirmeeka guutuu achi teechaatiin galtuu mucaa. Jabida kan keeti baay'ee asofta gana ishooga kanattu itti gammada dhala koo ammayyuu nagaan siifaa waayyatu nagaadhuma naa ta'e kadhannaan koo ganamas galgalas yoon taa'u yoon ka'us waa'uma keeti isaan maal ta'an na bira jiran dhala koo ka waaqayyo na akka abbaa akka haadhas rabbiin tokkichi siifaa ta'u isuma sii kadhadha maala sii godha sila ishi haadha koo ishi fayyaa naa ta'e maalaan godha anumarraa fagaachuu keeti waan hunduma caala oduma natti hidhee mataa keessa sukkuumaa foolii kee urgeeffachaa ija koo si mimmiillachaa ay dhala koo odunaa jiraatte akkam natti tolaan deebitee deemuun kee akkamitti akka garaana nyaate. Eeyyee dhugaa kee jette waaqayyo gooftaan nagaa siifaa laata. Dhugaa kee jette dhala koo ati koo ogeettiiti yaati. Bakkuma jirtutti hamtuu sin argin hamtuun ijji hammeenyaa qoree naa waraantu. Isheen dhala koo anis sin jaalladha baay'ee si jaalladha. Fayyaadhuma naa ta'e hamaan tokko sin argate garaan kee gaddiin alagaa fira si haa godhu baala biddeen siif haa godhu dhala koo. Ishi bakka fayyaa naa ta'e naaf jiraadhu sin jaaladha yoomiyyuu sin irraanfadha. Maaluma sii godha abeet akkutti waan hunduma na irraanfachiifta miti ati. Maalan godha sila waaqa nammarra nan galateeffadha malee ammayyuu inni kaa dhiiga isaatis si haa shaffanu si wajjiniin haa ta'u gufuus sin dhayin dhala koo. Ishi waaqa ishi fayyaa naa ta'e. Ishi waaqa hundumattuu nagaa naa himi wallaan hundumtuu nagaadha qaba. Bakka akka waaqayyoo jedhe fedhaaf jaalala waaqayyoo ta'e immoo torbee irraa siifan bilbila. Yoona tokkiin hojjete immoo torbee tokkotti siifan bilbila. Konnashiniin hin jiru haa malee sila kan xaayituu irratti siifan bilbilaa. Armee koo yaaduma gurgurti malee kun otoo konnashiniin hin hojjetu. Feesbuukii kanan banattu armee eekkaye amma koo dhirsisa chimarra barbaadama tokko mana achirraa fuudhee dhufa laata. Ishi bakka armee koo sin jaaladhaanis abbaa ittis nagaa naa himu silaa inni mana hin taa'u miti ree bakka kan nagaatti naa himu ishi baay'ee tokko yaadamu ara torbee sadi guutee otoo dubbisiine maal godhanii akka nan koo manni adaraa sin manaa issi dhabee naa jedheen hin kaayarme dhaara itti naa himi bakka hundumattuu nagaa naa himi warra ollaattis nagaa naa himi sin jaaladha armee koo.
si godha abet abet rakkotti waan hundi mana irraanfachiiftame ta'eeti. Maalan godha sila waaqa nammarraru nan galateeffadha malee ammayyuu inni kaa dhiiga isaatis si haa shaffanu si wajjiniin haa ta'u gufuus hin dhayin dhalaku. Ishi waqa chao waqa ishi fayyaa naa ta'e eeyyi sirratti lakkaa baqqaa chao sirratti lakkaa ishi chao baqqaa ishi dhalaku chao ishi. Kana booda eegan xumuree kana kanin jalqabe eegan xumuree fi sana booda ofii kiyya fa'aa walitti qabadha. Waaqayyo gooftaan na eebbisa koo. Jira. Sabagona ka. Mana waqee dukkana kana keessa lamaasi. Ati waan hundumaa gochuu dandeessa. Rakkeen nyaata si barbaadu ani biraan hin barbaadu armeen dubbisa naa bilbila. Wayyoo armee koo armee siifan dabarsee armee waan asii galee mee namatti hambisee armee. Anuma dhuguu si barbaadu ani nyaachuu si barbaadu bilbila armee kootti naa bilbila ishii nan du'a eegadu asitti baraddani maal otoo du'in armee koo dubbisa. Eenyutu na dhagaa eenyutu naa birmataa maaloo. Ano balisa ko wali na diba ba? Balisa ko wali. Yawa kayo tinar kita. Ati tinar kita berdiara ya saja libde lantu. Dukayo jalla tu cariatare. Ada jadi rakawa tidak ada badum. Ada rakawa tidak ada ni. Ya ko lagay wa kayo. Wawada ko lagay wa kayo. Walau duka na rada marsi. Kira rada marsi. Alara alat na nabisi. Si bendum tu danda apa.
warri dhabanii kun dandeecha isa du'e kaasuu dandeessa dhugaan koo fuula kee duratti naa falmu ati naa dubbadhu daraarmee koo yeroo lama tokko sagalee jira dhageessisi waaqayyo mana godhanaa gamtee malu nama yakin, malu nama mana toko kamu, malu nama mana bego toko kamu, malu kena disa, malu malu, malu malu, malu malu, malu, malu kena disa malu. Ayo, ayo, ayo. Malta, pero no te acuerdo, me gusta sonar bien pinito. Malu, malu yeroo dhuma tokko armee kootti na bilbila narraa ka'e. Malu duraa ka'e. Yeroo dhuma tokko narraa hiiti. Yeroo dhuma tokko armee koon dubbisa adara. Malu adara, malu adara. Malu ataadhaan qabdu malu. Malu ataadhaan qabdu. Malu duraa ka'e. Malu adara. Armee koo duwwaan dubbisa. Haadha koo duwwaatti nafaan takka duwwaa dubbatta adara malu. Kayak sana episode kada toma. Wow. Hello. Nagaa isiniif haa ta'u akkam jirtu? Nagaa keessanii? Nagaadha. Lakki boomaan taane. Lakki utaalloon na qabe. Ala sirriitti nagaa koo dhaabba. Armee simbira jirti? Armeetti naa kenname. Hello armee. Hello dhala koo. Oye bontuu koo. Maal taate? Maalini sagaleen kee? Dhala koo naguma miti hati. Fayyaa keedha. Maalee bontuu koo sagaleen kee maalinni? Utaalloon na qabe. Egaa yoo miti? Lakki waa taate mannatti mi. Sagaleen kee maa qufaa qofa miti kun utaalloo miti. Aara nama tokkottuu namu maaltu ta'e? Maaloo nan dhibbisiini dhala koo maaltu ta'e natti mi'a haadha keetii? Ishi. Ishi dhala koo amma maal keessa hirtaree? Mana hidhaan jira.
dhala koo. Wayyoo dhala koo naa jettee biyyee naa nyaattu. Dhiisii. Dhiisii. Dhiisii dhala koo. Maal keessa hirtaree amma? Ilhaamee harmee akka gootu nama tokkotti himi, nama tokkotti himi. Wanta ani balleessine balleessite jedhanii, wanta ani goone goote jedhanii mana hidhaatti na galchan. Amma mana hidhaa jira. Lakki harmee ani ragaa goona waanuma tokko iyyuu hin taane. Harmee waaqayyo manaa kanatti adaraa kee harmee adaraa waaqayyo bichaa kanatti harmee lakki ani nagaa goona yoo na jiraadde waan argina lakki waaqayyo dandaara waaqayyo na wajjin hin jira harmee nama tokkotti akka dhibne adaraa. Atumti waaqayyo naa kadhattu yoo na bilbila argadhe deebisee sii bilbila. Lakki harmee lakki. Anumaa tokko balleessine sobaa natti baradanii. Waanuma tokko iyyuu ani goone. Harmee. Waggaa dhibbatiin harmee godhana. Waanuma tokko iyyuu dhibbatiin ani nagaa goona. Waaqayyo bichaa kanatti inni dukkana keessatti sin arga. Inni hundumaa danda'a. Isuma naa kadhattu. Bakka bilbila yoo nan argadhe deebisee sii bilbila harmee. Bilbilli kun kadhadhee naa bilbilanii. Waggaa harmee fayyaa ta'e harmee umurii dheeraa jiraadhu fayyaa jiraadhu waanuma tokko iyyuu dhibbate waanuma tokko dhibbate. Ciao harmee ko ciao. Galatooma guddaasaa. Maaloo waanuma balleessi tokko qabu maaloo ganda dhiisa. Maaloo ganda dhiisa waanuma tokko balleessineen waanuma tokko wanna godhe qabu waanuma wanna beeku qabu maaloo. Maaloo ganda dhiisa maaloo. Yaa Rabbi maaluma si godhe. Maaluma si godhe kana maalittan callisa. Dhala koo naa jettee boonaa jettee biyyee naa taate maala si godhe. Anu echa jira bilbilli sun. Dhala koo. Hello abbaa caala. Hello maaloo garuma waaqayyootti naa iyyaa daraa abbaa keechanii daraa waaqumatti naaf iyyaa. Dhalli koo naa jettee mana hidhaa seente. Naa jettee biyya ormaa keessatti gubachaa jirti. Dhala koo. Balleessa ishii malee mana hidhaatti galchanii mana hidhaa keessa jira duuti irratti baranamuuf jettee. Maaloo waaqatti naa iyyaa inni hundumaa danda'a. Ishi ciao. Dhala koo. Adaraa yaa Rabbi adaraa dhala koo. Adaraa dhala koo.
Hello. Hello, haadha taayituu nagaa jirtu. Maaloo gudumaan ta'e maaloo na salphadhe. Dhala koo nyaadhe. Dhala koo naa jettee nyaatamte. Naa laachuutti nyaatamte dhalli koo biyya ormaatitti. Mana hidhaan jireette. Nuti natti baradama jetteetti. Inni du'a oolchuu danda'u leenci golgootaa. Akka gidduu naa galu waaqayyoon naa kadhadhaa. Dhala koo waaqayyotti naa kennaa inni galfata nyaatu. Eeshi jahu. Wayyoo dhala koo, wayyoo dhala koo, wayyoo dhala koo. Si nyaate natu si nyaate natu si nyaate. Maaloo ganda dhiisaa maaloo maalatti taphatta maaloo fuudhadha taphatta balleessaa koo malee maaloo ganda dhiisaa maaloo ganda dhiisaa maaloo. Malu banggoda, malu bantam. Ya wakil ada. Lubu kau setiket dera. Ada kau pula kau tua setiket dera. Dia hormat terangkati. Lafona kada tidak diisi puala ada raya wakil. Ada tarara bisu ada kada gargan.